بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله: والمراد من هذه الكلمة، وعليكم السلام، معناها لا مجرد لفظها. والكفار الجهال يعلمون أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة هو إفراد الله تعالى بالتعلق به. نعم، شيخ وان رحمه الله تعالى بعد قرتيتني كلمات شركي تك تك دبته كأكسمة توحيد ربوبية توحيد ألوهية انتهو دبته أكنين. والمراد مرادني يكان وني رسولك النفد يكان وني نمج افتي برباتشس هدونسا. والمراد مرادني من هذه الكلمة كلمات نرى والنفدما معناها معنى إسيت لا مجرد لفظها لفظ إسي بالشامت قبي إسي كان بالشامت معنى إسي تفدم لا إله إلا الله يؤن قبي وللرت مركبتات قبي أقري أنت نص انتهنو معنى إسي فدن. والمراد فدمان والنفدن من هذه الكلمة كلمة لا إله إلا الله تنرى فدمان معناها معنى يسيد معنى يسير رافدا لا مجرد لفظها لفظ يسي بالشامت لفظي دبة تن بالشامت معنى يسيد تبرباتشس. نعم. والكفار الجهال والكفار كفارتوني الجهال وان بيك واللالتون كفار قرى جهال ما جهالتون صيغة مبالغة أكا وان بيك كفارسون يعلمون إن بيكا نسان أن مراد النبي مراد رسوله وإن رسول لفق بهذه الكلمة كلمات نت وإن رسول لك النفق هو إفراد الله ربي تكتشومس ربي قطع باسو بالتعلق به إستر الرؤون إستر جبرون إسما تلا جرجار سر بربادون بيربنا إسما الر بربادون روبا إسما تلا جافتشودان إيه إنابة إسما تلا ديبيودان تعلق تشون كتشوفين قبل أكا مراد من الرسول كانته كفار دريتون بيك كارقا مخ إسلام في نب معنى كلمتنا بيكدو. والكفار الجهال كفار الجهال واللالتوني وان بيك كزمن رسوله يعلمون إن بيكا أن مراد النبي صلى الله عليه وسلم وأن رسول لك النفر بهذه الكلمة كلمات نت وأن رسول لفر هو إني إفراد الله ربك أباسو بالتعلق به إستر الرؤودان إسمته دمو ربي قطع باسو أكا مراني رسولا كانته كفار الدري كرسول التأرقم إن بيكا كان بيكني في رسول اللولا نبال كان بيكو في رسول اللولا. نعم. والكفر أكا مراني رسولا والكفر كفروته كفروا بما يعبد وان جبر مت كفروا من دون الله ربي جدت وان ربي جدت جبرم شفتوا كفروا أكا يعني رسولك كانت كفارين به. والبراءة قل الله منه وان ربي جدت جبر مثلا إرى قل الله أكا مراني رسولا كانته ورنوين بكايا. أيوة. فإنه رسول لك صلى الله عليه وسلم الضمير رسولا فإنه رسول لما قال وقت جد لهم. Mushriktootaan jedhe, quuluu jedhaa yaa mushriktoota, yaa Quraysh, laa ilaaha illallah, kalima kana jedha. Ka dhugaan gabbaramu, ka dharaan gabbaramu inuma jira, ka dhugaan gabbaramu Rabbi malee hin jiruu kana jedha. Rasuulli akkana jennaan, qaaluu, in jedhan mushriktoonni, aja'ala, sani godha namichi su gurbaan xiqqaan hin godha, al-aalihata, gabbaramtoota nu duraan gabbaru, ilaaha waahida, gabbarama tokko calla godha, ka 360 ka nu duraan beeknu san tokko gad deebise. Inna haadha, kun gabbarama duri nu duraan gabbaram tokko callaa godhuun kun, la shay'un ujaab, waan yaabqii, waan ajaa'ibaati. Laala, laa ilaaha illallahu kan macna isii barannaan akkana jedhanan warri sii galte dubbiin tun macna sababa macna kalimaa tanaa beekaniif, yani Rabbiin ma tokko tolchan jedhanam. Har'a zamana keenya nami wanni jiru taqarruba, waan barakaan irra hin barbaadame barakaarra barbaaduun nami shirkii hin se'u. Ajabul ujaab. Yoo ati waan kan shirkii jechuun, inna haadhaa la shay'un ujaab, isaan biratti inna haadhaa la shay'un esh ujaab, kun wayyaab, waan yaabkii siin jedhan, waan yaabkii takkaan dhageenye, qaalolee irra takka waan akkanaan dhageenye, qaaloleen duriitu kan hin hojjatte. Heyhaat, hubadha dubbii. Eewwa, ma'anaan muraanni rasuula kana tahuu mushriktoonni duraa hin beekan. Har'a ammoo mushrikaa miti, nam islaamumma himatutu muraada rasuula kana wallaale. Muraada rasuulli deemuuf kan, yaadni rasuulli deemuuf kan namni hedduun hin fahamu. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, warra akkanum calla dhikri godhu, mujarradu lafdiha, qubuma tan calla dubbisu, jechi kun maali? Laa ilaaha illallahu yoo tettu, ka gabbaran is malee hin jiru tokko, ka istighaasa irra barbaadan, ka birmannaa irra barbaadan is malee hin jiru, ka gargaarsa gaafatan Allaha malee hin jiru, ka itti irkatan Allaha malee hin jiru, ka tikka ittiin barbaadan Allaha malee hin jiru, ka barakaa irra barbaadan sifa isaatiif maqaa isaatiif is malee hin jiru. Akkana jechuu malee ka ruku'aniif ka sujuudaniif callaan baanan. Eewwa, har'a nama kamittu rasuula keenyarra istighaasa barbaada? Istighaasa, yaa mughiith akkan ani yaamani, yaa mughiith, rasuula yaa mughiith ani yaama, mughiith, a'uudhu billah. Seenaa dharaa, taarikii hamaamtu, kijiba faa sitti himan. Am namichi Abdallahi al-Harari jedhan, ataarifuuna Abdallahi al-Harari? Abdallahi al-Harari al-Habashi, Abdallahi al-Harar mataa suufiiti bar, ra'iisu suufiyya, warra suufii keessaa mata Abdallahi al-Harari. Taarikii tokko gadi himee waan jedhe kitaaba isaa keessatti: Madiinaa rasuulaa, qabrii rasuulaa biratti namichi tokko Rabbi kadhatee waggaa 30 dura akkas jedhee himinni. Ammaa tana zamanni dheeraa la dheerate, hisaabuu hin dandeenyu. Inni waqta himu sun waggaa 30 dura nam tokkotu qabrii rasuulaa biratti Rabbi kadhate. Namni kun waqta qabrii kadhatu qaawu xiqqa tokko argee seenuu hin danda'u. Qabri rasuulaa qaawu xiqqa tokko fula ijaarama qabdu san cufa qabdi, fula sun harki kee kaa'eedha. Waqtaa harki achi gad deebi, atyabu fi min kulli shay, harki isaa waa cufir urgaa'eedha. Subhaanallah, buhtaanni hagan ga'u maala buhtaanni haga ragaa naa taha, barakaa rasuulaati ragaa naa taha jedhee nam cufsu suuffachiisee. Abdallaahi al-Hararii kitaaba isaa keessa qoree beek. Ajaa'iba wallahi. Shirkiin achiin nam dhaquu jirti. Hattan qabrii nam tokkoo biratti Rabbi kadhatuun akka inni shirki ta'e hubadha. Qabrii namaa biratti. Hayyee. Fa'idaa arafta, yoo beekte, caqas, waan ajaa'ibaati. Yoo baratte, anna juhaala al-kuffaar, wallaaltoonni kuffaaraa asiin duraan dabran, mushriktoonni, yacrifuuna, in beekanii yoo sii gale, yoo beekte, dhaalika macna laa ilaaha illa allaahu in beekanii yoo sii gale. معني ذلك أن معنى لا إله إلا الله لا معبود حق إلا الله، كدوغان جبر مربي ملا ينجرو. معنى كان معنى يسين بيكني كلمتنا، معنى يسين بيكني يو سيقال يو كان غبت بيكني رسول الرفقة ذني يقولون أجعل الآلهة أيه إلها واحدة. بيكني كسرني يك وري كان بيكون إساني سيقال شخص. فإذا عرفت، يو بيت، يو برت، يو خبت، أن جهال الكفار، wallaaltonni kuffaara rasuulli keenya itti ergame، يعرفون in beekanii yoo sii gale، ذلك معنى لا إله إلا الله in beekanii yoo sii gale، فالعجب، wanni ajaa'iba sheekhin caqas، فالعجب، wanni waan cufirra ajaa'iba، ممن يدعي الإسلام، nama islaamummaa himaturraa. Wanni ajaba nama islaamummaa himatu kanirra، وهو isa لا يعرف in beekne، من تفسير هيكو هذه الكلمة، كلمات نار إسام بيكن. واني عجائبة والله دوغا. فالعجب، عجبني، ممن يدعي الإسلام، نما إسلام ما همة إرى عجبني، وهو اسم لا يعرف إن بيك، من تفسير هيكو هذه الكلمة، كلماتنا بيك، ما عرفه، وان إسا بيك، جهال الكفار، wallaaltonni kuffaara waan kuffaarri duraan dabru beeku isaan beeknetu waan ajaa'iba dhugaa mire. Waan kuffaarri asiin dura macna isaa beekee rasuula irraa fudhachuu didan, ka warri sunuu beeku, ka islaamummaa himatu hin beekne, kun waan ajaa'iba dhugaa. Dhuga dubbate sheekiin asin. فالعجب، عجبني، ممن يدعي الإسلام، nama islaamummaa himatu irraa عجبني، وهو حالما إني لا يعرف إن بيك، عجبني كان إسان بيك، من تفسير هيكو هذه الكلمة، كلماتنا، هيكو معنى كلماتنا كإن بيك عجبني كان آية. ما عرفه، وان بيك، جهال الكفار، wallaaltonni kuffaara، wallaaltonni kuffaara beeku kaammoo inni hin beekne عجبني waan kan. يعني يدعي الإسلام في إسلام في نت، ولكن لا يعرف هذه الكلمة، معنى هذه الكلمة، معنى كلماتنا في بيك وفي أمو إسلام. لا إله إلا الله معنى مال ولا لفظ ما قدرني مال إن بيك. لا إله إلا الله كسمة دقائق وما يرام بيك حرفهم calla dubbatu ye qubumta calla. لا إله إلا الله qubee tayyoo gagguutee ga dubbate bakka akasu hedduun namaa makas. بل، caqas waan ajaa'iba. بل beekuuyyuu lakkisi. بل jechuun kalima dubbi duri irraa hir'isuuti bar. بل yoo dhufte، بل beekuuyyuu dhaabi, beekuuyyuu lakkisi. يظن in yaadaayyuu namichi inse haayyuu warri islaamuuf hin jedhu kun inse أن ذلك، لا إله إلا الله sun، هو إني التلفظ، dubbatu qofa، بحروفها، harfiilee isii calla dubbatu, qube isii tan calla aqri'u، من غير اعتقاد القلب، qalbii yaaduu maletti، لشيء من المعاني، wahii macna isii irraa ta'e, waan macna isii irraa ta'e tokko sii qalbiin hin yaad. لا إله إلا الله yoo ta'e bakka akkasumsi beekuyyuu achi kaa'i. يظن insi haayyu gariin warra islaamummaa himatu، أن ذلك sun، ismiin ishaaraa maala، لا إله إلا الله sun، هو إني التلفظ، dubbatuu qofa، بحروفها، harfiilee isii, qubeelee isii dubbatuu qofa، من غير اعتقاد، yaaduu malet، القلب، qalbii yaaduu malet، maali، لشيء من المعاني، wahii macnaalee isii irraa ta'e, macnaa kalimaatana qalbiin ka iyyaan qubee isii calla dubbisu. لا إله إلا الله qubee isii la dubbisayyo macna isii gadi yaadu, macnaan isii maalii beekuun maletti qubumtan calla dubbatuunuyyuu. يعني kun callanu islaamummaa hagan hin gaye gariin nama akkas jedha. Caqas duwwaan sheekiin. والحاذق، qaroon isaanii, qaroon beektanii, caaqilli yookaan hayyuun. والحاذق، ka irra caqli qabu، منهم، warra islaamummaa himatu kan irra ka irra caqli qabu، يظن inse haayyu ka isaan irra waa beekaayyu jedhe inse أن معناها، معنى لا إله إلا الله، إيه، لا يخلق، ka waa uumu hin jiru. Walaa yarzuq, ka wa razzaqu hin jiru. Walaa yudabbir, ka gara gaggalchu hin jiru. Al-amra, maammula namaa, illa Allah, Rabbi malee. Ka irra wa beekuuyyuu akkana seha. Ee wallahi. Ee war tabliiga laalama jedhanii da'wa godhu. Laa khaaliqa illa Allah, laa raaziqa illa Allah, walaa mudabbira illa Allah. Ee laa ilaaha siinana atillee achi gateete illa Allah leetteen du. Oofuma oofanii dubbii walitti deebisanii beeku. Ka lafa uumeen Rab, ka samii uumeen Rab, ka nyaachisu een Rab, ka si uume een Rab. Ee ka ajjeesu een Rab, ka ajjeesu een, ka jireessu een Rab. Yoo atatti kan walii gad deebisanii laa ilaaha sinan du illa Allah. Hiikoo bee ajaa'iba wallaahi. Hayyee wal haadhiqu, qaroon, minhum, warra islaamumma himatu kan irra ka ofii macna isii hin beek, qaroon isaan irra ta'e ka isaanii, yadhunnu, insiha, in yaadaayyu, anna macnaaha, macnaan laa ilaaha illa allaahu, laa yakhluqu, akkana sehe, laa yakhluq, ka waa uumu hin jiru, walaa yarzuq, ka nama razzaqu hin jiru, walaa yudabbir, ka gara gaggalchu hin jiru, al-amra, amrii namaa, ka ajjeesee jiraachisee uffisee daarsu hin jiru, illa Allah, Allaha malee. Ma'naan isii akkana se ka isaan irra waa beekuu iyyuu. Eewwa sheekii waan hedduu, falaa khayra fi rajulin juhaalu lkuffaari a'lamu minhu bima'naa laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar. Falaa khayra, khayriin hin jirtu, fi rajulin, namicha keessa khayriin hin jirtu. Namichi sun juhaalul kuffaar, ka wallaaltoonni kuffaara, a'lamu minhu, isarra beekan, bima'naa laa ilaaha illa Allah, ma'na laa ilaaha illa Allah ka kuffaarri isarra beeku, namichi sun khayriinuu keessa hin jirtu. Ee wallahi akkas. Falaa khayra, khayriin hin jirtu, fi rajulin, namicha juhaalul kuffaar, wallaaltoonni kuffaara ka rasuulli keenya itti ergame, kuffaarri sunuuyyuu, a'lamu minhu, isarra beekan, bima'naa laa ilaaha illa Allah, ma'na laa ilaaha illa Allah ka kuffaarri irra beeku, namichi sun khayriinuu keessa hin jirtu. Namichi ofii islaamummaa himatu ka kuffaarri ma'na laa ilaaha illa Allah isarra beeku, ka inni ofii islaama, namni sun khayriinuu keessa jirte, khayriinuu keessa hin jirte jechuudha. Idan jamaa'a, wanni ar nam dhibaa jira ma'na laa ilaaha illa Allah kan sheekii nam muraadii sheekii kana isin haa galu. Sheekh al-mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanni inni akkan aduwwi qabuuf maal jedhu waan kana beek. Wanni inni akkan adoogi qabuufi dubbi tana, waan inni gana gadoof dubbiin asii miti, gana waan akka kitaaba kana yoo geenu waan ajaa'ibaa gara waan inni dubbatu. Waan inni duraan wanni inni dubbate sayyid akkasiyyo sayyidii akka inni shirki ta'e nan himam. Inni duri kuffaarri duri ilaah kana malaayikaalleen ilaah jedhan, mukalleen ilaah jedhan, dhakalleen ilaah jedhan, nabiyyiin ilaah jedhan, jinni gabbaraniin ilaah jedhan. Ilaahiin sun maqaa jijjiiramee sayyida ta'e. Masalan sayyid fulaan, sayyid fulaan jedhan. Sayyidiin kun rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam, anta sayyiduna wabnu sayyidina, kitaabu tawhiid keessatti dabarsinay, anta sayyiduna wabnu sayyiduna wabnu sayyidina. Rasuulaan akka jedhan, at sayyida keen innaan, rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, qulu edha enuma edha been, rasuulli enuma edha, rasuulaan sayyidinen, sayyiduna rasulullah, sayyiduna Muhammad inen, لأنه أفضل الخلق، أشرف الخلق، نم نم في الرجال، ما خلق الله وما برأ وما ذرى نفسا أكرم عليه من محمد بن عبد الله. لبون نبي محمد إن قالت إن جرت سيد رسول. إيه أمو سيدة كان يوات معنى تقرب ربي التين إيات يو برباد أنت مشرك تك. وان نبي محمد إرى قدف سيدة تون انتور ما إمام النووي، لا لا، إمام النووي كتاب إسا كتاب الأذكار، أكسم كتاب إذا آداب حملة القرآن، كتاب زنجة علماء يدبت، سيدنا الشيخ، شيخنا وسيدنا الشافعي رحمه الله. شيخنا سيدنا الرافع رحمه الله، شيخنا سيدنا الشيرازي رحمه الله، علماء شافعي دا يدبت أكزل دبت سيدنا سيدنا سيدي كن أما شركتا متان إسا نور سيدة إني سيدنا يدبك لفظ جمعي كلا سيدنا سيدي كجرو لم تلا tokko ka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam، tokko nama garbicha ka nama isaan dhuunfateen sayyidee. Kanumaa miti sayyidu cinda alkhalq, kanum lamaan. Amma sayyid cinda ahli sunnati waljamaa'a، السيد اسم من أسماء الله. سيدي مقا ربيت إيه رسول أنت سيد نن السيد الله نن دي صحيحة كتاب توحيد كيسة برسل سيد الله سيد ربي. سبحان الله، كناف سيدة جون شركي هاي. وقال مؤلف رحمه الله: إذا عرفت يوميت، إذا عرفت يوميت ما ذكرت لك وانا سيدوب كان يوميت، معرفة قلب، beekumsa qalbiiti yoo beeyte، saqas beekumsa qalbii، يعني معنى لا إله الحقيقي dhugaasu yoo beeyte، beekumsa qalbii yoo beeyte، وعرفت yoo beekte ammallee الشرك بالله، shirkii rabbitti godhan، rabbitti sharraku، الذي shirkiin sunoo قال ka rabbiin jedhe فيه shirki san keessat إن الله rabbiin لا يغفر in arara أن يشرك به، isatti waa dabalu، isatti sharraku، nama irratti du'e kan tawbatin rabbiin hin araaramuuf. ويغفر in araaram ما دون ذلك، waan shirkii gadi، لمن يشاء، nama fedhe in araaram. Shirki rabbiin jedhe san yoo salle beeyte، وعرفت yoo beeyte ammas دين الله، دين ربي yoo beeyte، الذي دين ربي سنو أرسل ka rabbiin erg به دين سنين الرسل، ergamtoota ka rabbiin erg، من أولهم، jalqaba isaanii irraa kaasi، إلى آخرهم، haga xumura isaanii، haga Nabi Muhammad، diina rabbiin ergamtootaan erge kanallee yoo beeyte، الذي diinaan sunu لا يقبل الله، ka rabbiin hin qeebal، من أحد، nama tokkorraa ka rabbiin hin qeebal، دينا، amantaa tokko، Yesus tahu، majuusa tahu، yahuda tahu، diina tokko ka rabbiin hin qeeballe سواه، diina ergamtootaan erge san male yoo ka dhibiin hin qeeballe, yoo kanallee baratte, diinaan sun male ka dhibiin hin jiru yoo sii gale، وعرفت yoo baratte ما أصبح، waan tahe، غالب الناس، hedduun namaa، فيه، waan san keessatti، من الجهل، wallaalurra، بهذا، كلمة لا إله إلا الله wallaalurra waan hedduun nama kee jiru kana yoo barat، أفادك، kana beekuun أفادك si fayyada، فائدتين، faayida lama si fayyada. Kottaa damme dubbii walit dhaabee jira sheekhiin. Caqasa irra deebi'a. إذا عرفت ما ذكرت لك، إذا عرفت yoo baratte، nama kitaaba kana qara'uu jiru، nama kitaabni kun bira gahe yoo baratte، ما ذكرت لك، waanan sii dubbadhe san yoo baratte. Sheekhi wani inni dubbate guddoo miti، معنى لا إله إلا الله dubbate. Waanan sii dubbadhe san yoo baratte، معرفة قلب، beekumsa qalbiiti، qalbii tan teeti yoo baratte، وعرفت yoo baratte ammas الشرك بالله، rabbitti sharrakuun، الذي shirkiin sunu قال ka rabbiin jedhe فيه، shirki san keessat maalidha rabbi؟ إن الله rabbiin لا يغفر in araaram أن يشرك به، isatti waa dabalu rabbiin hin araaram. Yoo ati irra duute siin araaram، مخلد في النار أبد الآبدين ودهر الداهرين، keessa bahuu hin jiru. ويغفر in araaram ammoo ما دون ذلك، waan shirkii gadi، لمن يشاء، nama fedhe in araaram. Waan shirkii hin geenne, badii gurguddoo yoo isin taatellee, yoo toobat rabbiin si araaram. Yoo hin toobatinillee fedhii rabbi jala jirtu, yoo fedhe si araarama, yoo fedhe ammoo si caddaba. Shirki sanillee ta rabbiin akkas jedhe dubbate san yoo baratte، وعرفت yoo baratte ammas دين الله، diinaa rabbii yoo baratte. Alladhii diinaan sunuu arsala ka Rabbiin erge bihi diina saniin arrusula ergamtoota. Diina Rabbiin ergamtoota ergeessa yoo baratte. Ergamtoonni sun min awwalihim jalqaba isaanii Nuuh irraa kaasi ilaa aakhirihim aga xumura isaanii aga Nabi Muhammad. Ka Rabbiin erge ergamtoota diina Rabbiin ergeessan diina san yoo baratte. Alladhii diinaan sunuu laa yaqbalu Allaah ka Rabbiin hin qeeballe min ahadin nama tokkorraa diinan amantaa tokko hin qeebalu siwaahu amantaa ergamtoota ergeen kana malee. Sun maal amantaan sun? Islaamummaa. Ta Islaamummaa kana malee ka dhibi Rabbiin hin qeebalu yoo sun gabbaratte wa arafta yoo baratte maa asbaha waan tahe. Maa asbaha jechuun tasbiixin asii kunini maa kaana jechuudha. Waan tahe gaalibu nnaas hedduun namaa fiihi tahuma isaa sun keessa fiihi maayi suni deebi'a. Waan hedduun nama tahe yoo baratte min aljahli bihaadhaa kalimata wallaaluu irra kalimata macna isiin beekanii arrabum callaan dubbatan laa ilaaha illallah bakka islaam kalimata wallaaluu irra waan hedduun nama kee jiru yoo kulleen sii gale wallaalummaa nama yoo hubatte afaadak sun baratuun afaadaka si fayyadae faa'idatayni faayida lama si fayyada. Ati yoo iimaana barattee laa ilaaha illallahu barattee shirkiin maali yoo sii galte wallaalummaa namni kee jiru macna laa ilaaha illallahu wallaaluu namni kee jiru kanallee yoo sii galte afaadaka si fayyada faa'idatayni faayida lama. Hayyi faayidaa sun lamaan maal? Al'uulaa ka dura alfarxu alfara gammadu bifadlillaah fadlii Rabbiitiin gammadu wa rahmatihi rahmata Rabbi sii kenne kanaan gammadu wallaaltoota sun keessa si baasee nama laa ilaaha illallahu macna isii dhugaan beeku si godhee shirkiin maalii si barsiise fadlii Rabbiiti kun. Fadlii Rabbi saniin gammadu. Kamaa qaala Allaahu ta'aalaa akkuma Rabbiin keenna jedhu. Qul jedhi yaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam bifadlillaah arjummaa Rabbiitiin fadlii Rabbiitiin wa birahmatihi rahmata Rabbiitiin naxristii Rabbiitiin fabidhaalik saniin fadlii arjummaa Rabbii kanaan falyafrahu haa gammadani mu'mintoonni haa gammadani huwa Fadli Rabbiitiin gammaduu kanattu khayrun irra caala mimmaa yajma'uun waan kuffaarri wali qabe irra horii kuffaarri wali qabu irra tawhiida kanattu irra sii caala jedha Rabbiin subhaanallah fadli daraja Rabbiiti alhamdulillah tokko waan faayidaan tokkoffaani farahsu gammachu wa afaadaka ammas si fayyada aydan ammallee yani waan sun barachuu wanni inni si fayyaddu talammeessoo alkhawfu alcaziim soda guddo soda alcaziim guddo yani shirkii irra sodaatu namni eegi tawxiida qabate laazim shirki sodaata fa innaka ati soda sun nu addeesam hubatte الخوف العظيم يريد لسي فإذا عرفت إلي فإنك إلى ها؟ أيوة الخوف العظيم فإذا لميسو وأفادك صفة يدامس فإذا لميسو تنا أيضا أما اللي الخوف العظيم صدا قدو أي من أن تقع في مثل ما وقع فيه هؤلاء الجهال وأن كفارتوني كن كيب وأني Shirkii fi waan barakaa irra hin barbaanne barakaa irra barbaadu warri kee duute kan irra sodaatuu illee hin fayyadamta. Eegi haqqi baratte haqqi san irraa goruu hin sodaatta. Ittiilleen hin gammadda waan biraallee ufirraa sodaatta. Faayidaan tan lamaan. Nami eega ni'ma Rabbiin kenneef tokko argate akka ni'maan tun irraa deemtullee hin sodaata. Masalan fayyummaa. Fayyummaa yoo Rabbiin sii kenne fayyummaan ni'ma. Ni'ma tanaan hin gammadda. Fayyaan tun sirra deemullee maal in sodaata. Dhukkuba ofirra eegda. Waan sababa dhukkuba sitti haallee ofirra eegda. Kanaafuu soda. Akkasuma namni toohiida qabu toohiidaan hin gammada. Waan toohiida kan keessaa si baasallee irraa sodaata. Faayidaa lama jechuudha. Eewwa. Fa'innaka ati idaa carafta yoo beeyte yoo baratte caqasa fulaan tanaan fulaa muhimmoon yoo baratte anna al-insaana ilmi namaa yakfuru in kafaraa yoo baratte bikalimatin kalima tokkoon kafaraa namni beeka kalima tokkoon kafara kalimaan sun yukhrijuhaa ka inni gabbaasu min lisaanihi arraba isaa irraa. Yukhrijuhaa jedhe moo yakhrujuhaa jedhe? Ka inni gabbaasu kalima sun min lisaanihi, arraba isaarra. Kalima inni arraba isaarra gabbaasu kalima tokkoon namni kafaraa yoo sii galte, namni kalima tokkoon kafara. Mathalan, fakkeenya yoo goone, kalima tokkoon kafaruuni akka dhuuga beekun dubbi dhiyaattuu miti, akka dhuuga. Mathalan, waan barakaarraan barbaade, Sheekhanaa Huseen, Sheekhana Abdalqaadir Jaylaan, Sheekhana Albadawi, ilmaan dhabe, ilmaan naa kenn jechu, kanaan kuffaara namni. Jaaha Nabi Muhammadii edhi nahristi kan kee naa kenn yoo tettellee kanaan la kuffaarte. Akkasuma wallaahi billaahi yoo ammin ebelu seen Rabbittuu namanne, an takka Rabbiin sujuudne, bordiiram yoo inni min ebelu keessa ejjee la kuffaare. Chaw, akkasuma du maali kun aboo sagalee seene, sagalee nu dhufte. Ayyee, فإنك إذا عرفت، yoo baratte، أن الإنسان، ilmi nama، يكفر، in kuffaara، بكلمة، كلمة tokkoon kuffaara، يخرجها، كلمة sun ka gabbaasu، من لسانه، arraba isaarra. وقد يقولها، namichi kalima ittiin kuffaaru san in jedha، وهو جاهل، isaan hin beekne, isaan wallaala. Kalimaan tun nan kuffaarsitu akkas yaadu isa akkasi kalimaa kana jedhe. Mathalan, kalimaan tun nan kuffaarsitu, an kalima tanaan hin kuffaaru, na kuffaarsitee yaadu, ammoo hin dubbata kalima taan, kalima tanaan hin kuffaara. Namni akkasiillee hin kuffaara. فلا يعذر، rakkoon isaan laalamu jedhe sheekhiin، بالجهل، wallaalummaa. Wallaalaatiin kuffaartuun jedhanii, kalima akkasii yoo inni dubbatin kuffaara yoo akkasii dubbiin jajjabdu. Asittan wallaal kan gargar baafu, wallaalli kun الجهل ينقسم إلى قسمين، wallaalli lama qoodama. Wallaalli lama. Tokko wallaalli الجهل ناشئ عن الإعراض، lammeessoon الجهل ناشئ عن عدم بلوغه. Wallaalli kan lamaan, wallaalli agam lama. الجهل ناشئ عن الإعراض والجهل ناشئ عن عدم بلوغه. Wallaalli lama. Wallaalli tokko جهل ناشئ عن الإعراض، wallaalummaa يعني irraa osoo wallaal qabdu beekumsarraa garagalan. Wallaal akkasii jiraa miti? Am barumsiin jira, wa barachuu hin dandeetta, kitaaba tawxiidaa aqruu dandeetta, aqiidaan tatte maalii barachuu dandeetta, maal hamtuuf maal dansa barachuu dandeetta, ilmiin si bir dhaqqabe, ulamaan si kee jirti, qaaloleen si kee jirti. Yoo ati hin baratin, wallaalli kun wallaal ناشئ عن الإعراض jedhanii. I'raad beekee irra garagalte. Namni wallaal akkasii qabu guyyaa qiyyaama udhrii hin qabu. Ani hin dhageenye yaa Rabbi, akki dubbiin akkas taate ani hin beekne, hin faham, hin dhageenye yoo tatte, maal laftatte diinaan hin seenne jedhanii sirraan fuudhan. Wallaalli tokko kan kaam sheekiin asi baanulleen kama kan jechu. Wallaalli lammeessoon جهل ناشئ عن عدم بلوغه jedhan. Wallaalli lammeessoo wallaala ilmiin isan dhaqqabin. Baadiyyaa hamtu kee jira, diinaa nuti akka hin dhaqqabne. Wanni nami diinaa waan diinaa dubbatu, waan islaamummaa dubbatu takka lafa isaatu hin dhufne, tooxiinni nu isaan dhaqqabne. Kun amma wallaala. Wallaalli kun ammoo irraa garagaluu osoo hin ta'in inuu hin dhageen. Kun ammas keessa hin seenu. Maaf jennaan hin dhageen. أهل فترة am warri sun أهل فترة jedhanii, warra islaamummaan hin dhaqqabin ka jidduutti hafe. Warri kana guyyaa qiyaamaa Rabbiin fatan. Guyyaa qiyaamaa fatanaa warra guyyaa qiyaamaa akka ilmaan didiqqoo kuffaarri dhalee duute. Ilmaan didiqqoon kuffaarri dhalee duute. Kuffaarri sun warri jahannamiitiyyu. Ilmaan didiqqoo kuffaarri dhalee, isin islaamummaa irra dhalatte, diqqoo turtee kiristaan tolchanii, akka rasuula كل مولود يولد على الفطرة وأبواه يهودانه وينصرانه akkas jedhamini. Haadhaaf abbaan kiristaan tolchanii, kaa yahudaa tolchanii, kaa majuusa tolchan, ka ba'da sun du'e, ka hin baaluqiin ka du'e, ka ammoo kiristaan la tolchanii, masqal itti kaayanii kiristaansanii, inni ba'da sun du'e kullee guyyaa qiyaamaan fatana. Akkamiin fatanan? Jannataa fi ibidda jidduu kaayan, akkuma ulamaa'iin jettu. Ibidda deemi jedhaniin. Yoo inni ajaja Rabbi fudhatee ibidda deeme, addunyaa irrallee ittiin fudhatee. Ibnul Qayyim akkas jedhe bar. Kun amma imtixaan ladam. Ka ammoo deemuu didee maal balle, amma warri kaan gurguddaa kaanii caccabsanii hidhaanii jahannamii guuran. Kaan ammoo namni akkanatti ibidda argu hin seenu, caccabsanii akkasitti itti naqan. Isa ammoo kan namni tokko hin tuqne dhaqeedhanii ibidda. Yoo inni ibidduma hamaa ka ilti isaa agartu, kan namni keessa gubatuu jiru san osoo argu ajaja Rabbi fudhatee deeme, kun akkasuma addunyaa irrallee ajaja Rabbiin fudhata hin ba'a. Ka ammoo duuba baqatu sun akkasuma guyyaa qiyaama fedhii lubbuu faan deema duniyaa irralleetti. Idan am sheekhin asit wallaalli inni baanu wallaal osoo diinaan si dhaqqabdu ati irra garagaltu. Fa'innaka idaa carafta, yoo baratte, anna al-insaana, ilmi nama, yakfuru in kafara bikalima, kalima tokkoon namni kafara yoo baratte, kalimaan sun yukhrijuhaa akkasidha isii wanni kun ka namichi baasu min lisaanihi, arraba isaa irraa, kalima arrabaan inni dubbatu, kalima suniin namiin kafara, kalima tokkoon namni kafaraa yoo sii gal, waqad yaquuluhaa, namni kalima suniyyuu hin jedha, wahuwa, haaluma inni jaahilun, wallaalaa ta'een fi wallaalummaa qabu kalima akkasii dubbata, falaa yu'daru, udriin isaan laalamu, ati wallaala hin jedhanii, udriin isaan laalamu biljahli, wallaalummaan, wallaalummaa qabdu jedhanii udrii ilaalaniif guyyaa qiyaamaa kalima sun la dubbatte ati kuffaara ila annaar akkasuma. Subhaanallah, yoo dubbii akkasii dubbitan baratte, yoo sun sii galte, namni kalima tokkoodhiin kuffaaraa, kalimaan tokko islaamummaarra nama baafti, namni kalima tokkoodhiin kuffaaraa yoo sii gale, waqad yaquuluhaa, namichiin jedhaayu kalima san, wahuwa, haaluma inni yadhunnu, sehuun, yani mathalan kalima tokko dubbata, wahuwa, kalima dubbatu san, yadhunnu, in seha, annahaa, kalimaan an dubbadhe tun, tuqarribuhu, na dhiyeesiti, ila Allah, Rabbitti na dhiyeesiti ufi akkan seha. Kalimaan inni dubbate sun ammoo nan kuffaarsa. Mathalan sayyidunaa fulaan, am Sheekh Yaasiin kadaa waan ayyo sayyidunaa Sheekh Yaasiin yoo ane dhamma, kalimaa tun am sayyida fayyadamuu jirami, mughiithuna faye, kalimaa tun ammis kuffaarsit. Inni kalima tana ammoo waan itti yaad sheekha suni dhiyaan akka sheekni sun guyyaa qiyaamaa inni nama Rabbiiti, awliyoota Rabbiiti, nama Rabbii bule, nama gurra Rabbii laafe, nami waliyyi Rabbii dhiyaate, inni illee nagayaan baha, shafaa'aa guyyaa qiyaamaa warbi irra arganna jedhee, jaaha Nabi Muhammad, sheekhana Hussein, warra kane ka qabrii yaa'u, ka qabrii bira tattaa'ee Rabbi kadhatu bar, warra haga masjida keessatti Rabbi kadhatan caala qabrii biratti Rabbi kadhatu isaanii khayrii qaba. Waqad yaquuluhaa, kalimaa kufrii namiinedha. Haa yaquuluhaa hunda insaanaa deebi'a. Namni kalimaa kufrii hin jedhe. Wahuwa, haaluma inni yadhunnu, sehu, annahaa, kalimaan inni dubbate tun, tuqarribuhu, isa dhiyeessiti, ila Allah, Rabbitti isa dhiyeessiti akkas seha. Kalimaan tun Rabbitti na dhiyeessiti, ammoo kalimaan beekla kuffaarsiti. Kamaa kaana, akkuma tahe, yadhunnu, kasehu, almushrikuuna, mushriktoonni asiin dura, mushriktoonni asiin duraalleeni dhakaa gabbaran, muka gabbaran, Laatii, Uzzaa, Manaatti gabbaran. Gabbaruun kun ma gabbarta yoo jedhanii, nuun gabbar, maa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ila Allaahi zulfa, nuun gabbarre bar akka wanni kun Rabbitti nu dhiyeessituuf malee nuun gabbarreedha. Taqarruba laala, Rabbittiin dhiyaanneedha. Akkuma mushriktoonni sun akkas se'an, nami har'aalleen akkasuma se'uu jira. Wallaahi dhuga, sheekhiin dhuga jedhe beeka. Ayyee, khusuusan, keessattuu jedhamu, khusuusan, keessattu, caqas beekam cuf hin dubbatu, dubbi garii keessa si hima. Khusuusan, keessattu, in alhamaka Allah, yoo Rabbiin qalbii keessa si kaahe, alhamaka Allah jechuun ee ja'ala Allahu fi qalbik, yoo Rabbiin qalbii tante keessa si kaahe, maa qassa, waan Rabbiin odeesse, an qawmi Muusaa, qawmii Nabi Muusaa irraa, gosa Nabi Muusaa irraa waan Rabbiin odeesse, osoo Rabbiin qalbii tante keessa si kaahee mataa qabaatte, qalbii keessa qabaatte, ma'a salaahihim, caqas, in alhamaka Allah, yoo Rabbiin qalbii keessa si kaa'e, ilhaam jedhaniin, yoo Rabbiin qalbii keessa si kaa'e, maa qassa, waan Rabbiin odeesse, An qawmi Muusaa, gosa nabi Muusaa irraa waan Rabbiin odeesse, seenaa isaanii ka Rabbiin hime, ma'a salaahihim, dansumma isaanii wajjiin. Nabi Muusaatti amananii Rabbitti amanan, dansumma qaban, dansumma isaanii waliin, wa ilmihim, beekumsa isaanii waliin. Rabbiin beekan, akka Muusaan nabiyyi Rabbii ta'ellee beekan. Kanuma waliin waan Rabbiin nuu hime san, yoo Rabbiin mata keessa si qalbii tante keessa Rabbiin kaa'e, annahum, isaan banin Israa'iil, qawmiin nabi Muusaa, atawhu, Muusaa gad dhufan. Guyyaa tokko gaafa Rabbiin bahrii gam dabarse, Fir'aawna halaake, warri nagayaan bahe, nabi Muusaa dhufan. Qaa'iliina, isaan nan jedhan, haala jedhanii akkana jechaa dhufan. Maal jedhan? Ij'al lana, nuu godhi, yaa Muusaa, ilaaha, waan nu gabbaru tokko mi nuu godhi, kamaa lahum, akkuma isaanii tahe, aalihatun, wanni warri gabbaru jechuuni. War tokko ka ibidda gabbaruurra dhufan. Bahri gam dabranii war tokko ibidda gabbaruurra dhufan. Qawmiin Muusaa warri ibidda gabbaru kan irra dhufnaani, ajaa'iba, war kaan ibiddi gabbaran. Warri an beeki akka Rabbiin nagayaan baase illee argan, akka Rabbiin bahrii addaan baase mara ila isaaniitiin argan, akka Rabbiin Fir'aawna halaakellee ila isaaniitiin argan. Kanumaan waliin warra ibiddi gabbaru tokko irra dhufan. Nagayaan bahanii girbaanii dabrinaani an Muusaan akkana jedhan: ij'al lana, nuu godhime, ilaaha, waan nu gabbaru tokko nuu godhi nullee, kamaa lahum, akkuma warra nu irra baane kanaa tahe, aalihatun, wanni warri gabbaru, taaboonni. Warri taabota qaba, nullee taabota wayii nuu midhaaqseedha. Am warri kun Rabbiillee itti amanan. Caqas, nabi Muusaan ergamaa Rabbii ta'uullee amanan. Ufi ammallee deebi'anii taaboota nuu midhaaqsachaa jedhan. Am sheekiin dubbii kanam khusuusan hedduu fakkeenya kaase. Caqas, am warri kalima tanaan kuffaara immoo kuffaarra la kuffaara jechuudha. Kalima tanaan la kuffaara. Kalimaan am sheekiin dubbatta akkana kana fa'a. Namum durii islaamummaa himatu. Am warri sun islaamummaa sababti islaamummaa lolaniini biyyaa baasanii, ilmaan didiqqoo fixanii, goorra'ee, Fir'aawni itti taphatee, baqatanii, Fir'aawni halaakamee, warri nagayaan baas. Sababtii waan kana maal? Islaamummaa, laa ilaaha illallah wedha. Muusaan ergamaa Rabbi ta'uu ni amana. Kanumaa waliin ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha jennaan sanumaan kafara akkasuma. Faxiina idin, yoo kan cuf baratte, yoo dubbiin akkan taate, faxiina idin, bakka sanitti yoos. Faxiina idin jechuun yoos jechuudha. Yoo dubbiin akkan taate, ya'zumu, in guddate, khawfuka, sodaan tatte in guddate, shirkii irra sodaatuun in guddate yoos, wa hirsuka, dadaalli kan kee. Dadaaleet ammoo futun moo bolola afaan beektan hin qabada. Faxiina idin, yoos, ya'zumu, in guddata, khawfuka, sodaan ati shirkii sodaatu in guddate. Yoo dubbiin an ammaan tan dubbadhe tun sii galte, namni kalima tokkoon hin kuffaaraa yoo baratte, atu shirkii eeggadhu. Dubbiin tokko sirra banaanni wanni ati duraan gad hojjete misibaan hin bada. Salaan, soom, hajjiin marti kalima takkatti saniin habaa'an mansuura. Subhaanallah. Har'a duniyaa maal kee jirti? Warri misaajid keessa ta'ee rasuula kadhata kamii jira? Salawaat buusuufi. Salawaat buus ufi rasuula kadhata. Ka rasuula kadhatu. Wal jala qabanii mataa raasanii nafi kun misibaan hin socho'a bee. لا إله إلا الله. فحينئذ يوس يعظم إن قدت خوفك، sodaan tante in guddata, وحرصك، bololli kan keelleen in guddata, على ما يخلصك، dadaaluun kan kee in guddata, futunuun bololuun, على ما يخلصك، waan Rabbiin si qulqulleesse irratti, waan Rabbiin si qulqulleesse, من هذا، shirkii tanirra, وأمثاله، waan shirkii tan fakkaatu irra Rabbiin si qulqulleessuu irratti bololuun in guddata. Waan si qulqulleesse irratti, ما يخلصك jechuun waan si qulqulleesse irratti bololuun in guddata. من هذا، waan shirkii tanirra si qulqulleessa, وأمثاله، waan shirkii tan fakkaata ta dhibii irrallee waan si qulqulleessa ati irratti bololuun itti jajjabaatuun in guddata. Dadaalii kan keelleen in guddata, shirkii sodaatuulleen in guddata yoo dubbitan hubat. Dhuga namni Rabbitti amane fuula lakki malee shirkiin itti namseetu fula jinnii tan. Ey wallaahi, fula jinnii tan, jinni. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون هي برجال من الجن. Rabbiin kana beeka akkas jedhe. Insiin namni jinniin yaani tika barbaada. Jinniillee waqta tika barbaada in boontamuuf guddifti. Uf guddifti bee jedhanii si kadhate. An jinni nam keessaa hin ba'u maal malee oola gurraachi ga qala hin ba'u. Lukkuu akkas akkas jirti qala. Jibichi loonii ka akkas akkasii ka mata gurraacha ka maali ka miilli akkasii ka akkasii naa gorra'a. Yoo akkasii jaarsi homaa hin beeku. Raagii baanalla jinniin itti haasofte. Jinniin akkas malee hin baatu. Warri akkasii gafuudha qala. Wata sun gafuudhanii dhaa tolchanii qala. Gabbare moo hin gabbarra? Ajaa'iba. Waan uummanni kee jedhu. Rakkoon waan namni hin goone hin qabdu. Dhukkubni silaaftuu waan cuf kennan buusa. Dhukkubni nam kubbaarsa. Laa ilaaha illallah. Hayyee. Akkanaya. Faxiina idhi yoo dubbitan baratte. Ya'zumu in guddata khawfuka sodaan tante. Wa hirsuka dadaalli kan keelleen in guddata. Alaa maa yukhallisuka waan si qulqulleessa irratti dadaaluun min haadha shirkii irra waan shirkii irra nagayaan si baasa irratti dadaala. Summaan Rabbi tokkochoomsu wa amthaali waan shirki fakkaata ka dhibii irrallee shirki dhibii illee irra akka Rabbiin si qulqulleessu waan si qulqulleessa irratti dadaaluun sii guddata. Yoo dubbitan baratte sodaan kan keen guddata, shirki sodaata. Yoo namni waanum xiqqoo tokkoon kuffaare yoo akkasii dubbii nuti hiitum ciifte jechuudha. Eewwa. Akka. Dhugaa islaamummaan amma lagda isaan bal'anne. Akka. Dhugaa. Akka. Fiqh jechuun Shaafi'i. Namni achi irra gadaf kaan maal? Namni achi gadaf kaan akkamaa ta'u dhuga. Qar tokkoffaa wanni isinii galu shirkiini shirkii gurguddoo dhaka gabbaruu callaa miti beeka. Dhaka gabbaruu, muk gabbaruu, ka'ba gabbaruu, jinni gabbaruu shirkiin kan callaa miti. Masalan eersiki yookaan asma jedhan ta ijoollee xixiqqoo morma kaaya. Nam fayyaan ta'e morma kaaya. Kun marti shirkii bar. Shirkii. Rabbi nagayaan si baas malee kitaabu tawhiid keessatti homaa nan bifne sun shirki mataan isiitu shirki. Hayyee nama du'e irra Qur'aana qara'uun ammoo bid'a. Yaasiin irra buusa jedha. Yaasiin heyhaat laa ilaaha illallah. Iqra'uu alaa mawtaakum Yaasiin hadiisa akkas jedhu jiraami hadiithun da'iifun maa laa asla lahu. Iti da'iif. Eber Yaasiin hin dhaqqabanidha. Eber Yaasiin hin arganne. Ammallee num jirti si hayyu. Ammallee Yaasiin hin makriyanii. Yaasiin hirkaa jedha. Bid'a. Bid'a. Nama du'uu jiru kitaab Qur'aana fa mata dur kaaya. Laftan hin jirtis yaa. Argitan keessatti arge. Nam du'uu jiru kitaab Qur'aana mata dur kaaya. Eessaa dhufe kun? Amsunini waan bid'aati. Guyya tokko kitaab xiqqa tokko jira. Yoo Rabbiin umri dheertuu nuu kennin akrina kitaab sun insha Allah. Akkana yaa Allahu a'lam. Ayyee wa'lam. Sa'aatiin illee obbaatee xiqqoo gad buufne wa'lam beek. Wa'lam beek. Kitaabii gariin mata duree qora. Wa'lam beek. Nam kitaaba kana aqruu jiru baradhu. Annahu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala min hikmatihi hikmaa isaarra, hikma jechuun waan Rabbi malee namni tokko hin beekne, hikmaa isaarra lam yab'ath Rabbiin hin ergu nabiyyan nabiyyi tokko hin ergu bihaadha tawxiid tawxiida dubbanne kanaan nabiyyi tokko Rabbiin hin ergu illaa ja'ala godhu malee lahu nabiyyi sanii a'daa'a xilaatota. Nabiyyi tokko yoo Rabbiin ergu xilaatum itti godha. Dhugaa miree kun nabiyyiin ergame marti xilaat hin qabu, aduwwi qabu. Lam yab'ath, Rabbiin hin ergu, nabiyya, nabiyyii tokko hin ergu. Hikmatu leen hikma isaati. Nabiyyii tokko Rabbiin hin ergu bihaadha tawxiid, tawxiida qulqulluu kana Rabbiin hin ergu. Illaa ja'ala, yoo godhu malee, lahu, nabiyyi ergu saniif, a'daa, xilaatota, aduwwii itti midhaaqsa Rabbiin. Nami waan dasta haqqi dubbatu, qulil haqqa walaw kaana murran kas jedhaami rasuulli, qulil haqqa walaw kaana murran, dhugaa dubbadhu, dhugaan hin hadhoofti. Yoo dhugatan namatti himte, dhugaan tun gadi hin dabartu. Nabiyyiin tokko tawxiidaa yoo ergamu, warra shirkii kee jiru yoo dhufee itti ergamu, warri sun itti aduwwoo. Hatta Nabi Muhammad amiinu haadhihi l-umma, akkasii miti, amiin, amanama, hatta fil khalq, nama Rabbiin uume keessa marayu amanama. Qureesh amanama jettee yaamti, Muhammadul Amiin kan jettee yaamti miti, Muhammadi amanama, naman khayyan, naman sob, dhuga malee hin dubbatu, khayyaan hin hojjatu, nam hin zulmi, nama kanaati. Isa akkasi beekan. Yoo wal dhabanii wa tokkirra walii galuu dadhaban, Muhammad nu yaama jedhan. Waan inni jedhe in murteessan. Gaaf Kaaba dhaka gurraachi kee kaaya, gosti cufti nukkee kaaya, nullee irra walii galuu dadhabte, haga wal loluu geete jennaan, Nabi Muhammad walii galanii tattaa'anii, misaajii kee tattaa'anii, nam fasti misaajii kanaan gasseenetu jidduu ta'e nam murteessa jedhan. Rabbiin qaddaree Nabi Muhammad gasseen seennaan, Muhammadul Amiin radiina, Muhammadul Amiin gasseene, jaalanne, inni kara duraan nam dassa jaalanne, murteessa jedhanii. Rasuulli murtee ajaa'iba kennee, waraqaa yookaan waya rafaniin guddotan gaffuudhee, waya bal'oo gaffuudhanii fidanii, dhakaa guddaa san fuudhee, dhakaan gurraacha Kaaba kee ta'u san irkaa'e. Gosti cuftiin uyyuu nam tokko tokko kenne jedhee Rasuul. Nam tokko tokko kennanii, namni cuftuu waya tan qabadhe, akka namni cuftuu, gosti cuftee gartee lakee keetti jedhamtu, waya tan qabatanii ol fuudhan. Dhagaa ol fuudhanii deemanii fuula kee kayatan geennaan, Rasuulli irra fuudhee harki isaatiin keeka. Am Nabi Muhammad jaalatu, wanni kun jaala Nabi Muhammadii qaban. Inni ergamee tawxiida lallabnaan, warri durii jaalaat mizimaan muzammaman abayna wa amrahu asayna wa diinahu khalayna. Muzammaman jetteen duri Muhammadi beek faarfama, am jijjiirte muzammama. Hagas diin tawxiidaan ergamuun namni duraan si jaalatu si jibba. Hagas ayyee. Kama qaala ta'aala, akkuma Rabbiin, wakadhaalika, akkuma aduwwi sii goone yaa Muhammad, wakadhaalika, akkuma aduwwi sii goone, kamaa jacalnaa laka aduwwa, akkuma aduwwi sii goone, jacalnaa goone, likulli nabiyyin, nabiyyoota cufaayyuu in goone, aduwwaa, xilaata. Nabiyyoonni cufti xilaata qaban. Rabbii takkana, subhaanallah. Shayaaxiina, aduwwoonni sunillee, xilaatonni sunilleen, shayaaxiina al-ins, shayxaana namaa, wal jin, shayxaana jinnii. Namilleen beek shayxaana jedhaniini mutamarrida, nam mataa jajjabaa cuf shayxaan. Hayyee, aduwwi akkasii isinii goone nabiyyoota maraafuuyyu. Aduwwiin sun yuuxii, ka waxyii godhu, ka beeksisa godhu, ba'duhum, gariin isaanii, ilaa ba'din, gara garii beeksisa, zukhrufa, bareedaa yookaan dansaa, alqawl, jecha cufir dansaa walitti himan, guruuran, nama daguuf, nama gowwoomsuuf jechuun, saahir, falfaltu, kanaaf akkan ta'a, raaga. Nabiyyoota na kan jedhanii raaga, falfaltu, weellisa. Akka amma wanni kun cufti maal jecha mimmiidhagaa walitti himuu kun, guruuran, nama daganii akka namni itti namanneef. Namni durii jaalatamulleen akkana jibbamu. Tawxiida jechuun waan xiqqoo tokko hin sayina. Tawxiidi waan xiqqoo tokko hin laa ilaaha illa, warri misaajii keessa taa'ee mataa raasu akkamii jira? Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Warra kan ta'u jiraa miti? Beeku dhugaa. Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha. Salawaata buusan. Allahumma salli wa misaajii keessa taa'anii beeku. Zuura deebi'anii akkan tatta'anii salawaata hin buusan. Subhaanallah. Namni fuulaan dhaqqabin hin qabu. Cufti beeku Islaama ammoo Islaama. Hin dura warra akkayyuu assalaamu alaikum wa rahmatullah. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Yoo dhee salaama baafatu. Astaghfirullah hin jirtu, iyyan tokko hin jiru. Salawaata buusanii lallaban. Ajaa'ib. Eewa. Rabbi nu haa qajeelchuuti. Arra duniyaa waan dhibi kee jirtu tawxiida qajeela baradha. Tawxiid muhimmuun. Wallahu a'lamu bisawaab wa ilayhi almarji. Wallahu a'lam.